find sum of all natural numbers between 100 and 1000 which are multiples of 5 jedha. Dhibbaa fi 1000 gidduu kashanii firamanii ida'ama isaanii barbaadi jedha. Kanaaf natural numberii ta'anii dhibbaa fi 1000 gidduu jiraatanii warri shanii firamanii dhibbaaf 5 dhibbaaf 10 dhibbaaf 15 jecha aga meeqaatti deema jechuudha? Aga 995 tti deema. Dhibbaaf 1000 gidduu waan nu kennameef jechuudha. Kun immoo sequencing kun immoo arithmetic sequence dha. Kanaaf maal keenya baruu qabna? Baay'ina as keessatti argamanii sana baruu qabna jechuudha. Kanaaf an equal to a1 plus n minus 1 times d. Kanaaf inni cidhumaa kun 995 dha. A1 in keenya kun dhibbaaf 5 dha. Kanaa booda n keenya baruu barbaanna jechuudha. n minus 1 times 5 dha. Common difference in keenya dhibbaaf 10 irrisuu 5 wennu 5 arganna jechuudha. 995 walqixa dhibbaaf 5 ida'uu 5n minus 5 irra rabsina jechuudha. Kanaaf 995 walqixa dhibbaaf 5 irrisuu 5 100 ida'uu 5n jechuudha. Kanaaf gamanarraa yoo hir'isnu 895 walqixa 5n dha. Over 5 enna n keenya dhibbaaf 79 arganna jechuudha. Baay'inni shanii firamanii akka kanaati. Garuu baay'ina isaatu hin taane nuti amma kan gaafatamne saamii isaati. Saamiin isaa immoo garam dhufaa? Sn equal to n over 2 twice of a1 plus n minus 1 times d kan jedhu qabna jechuudha. Kana qabna jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin maal fayyadamna? Sn sum equal to n keenya dhibbaaf 79 irra 2 2 times a1 keenya asii qabna dhibbaaf 5 qabna irratti n keenya dhibbaaf 79 irrisuu tokko dhibbaaf 78 baay'isuu 5 jechuudha. Isheen kun kanadha. Walqixa dhibbaaf 79 irra 2 2 into jennee dhibbaaf 5 ida'uu kana jechuun 89 baay'isuu 2 jechuudha. Ishee kana jechuun kanaaf 89 jennee baay'isuu 5 jennee 2 immoo koomenii as diida baafanna jechuudha. Koomenii lachuu isaaniifu jechuudha. Akkasitti erga baafannee booda 2 cabsina jechuudha salphifachuuf. Dhibbaaf 79 ishee kana lachuu yommuu dhibbaaf 5 baay'isuu isheen kun 445 dhufti yoo baay'ifnu. Kanaaf dhibbaaf 79 ishee kana yoo walitti daanu 550 dhufti jechuudha. 450 arganna jechuudha. Kun maal keenyadha? Saamii keenya. In an arithmetic progression, the first term is 2. The sum of the first 5 term is quarter. 1 quarter of the next 5 terms. Find 20th term jedhamu. Kanaaf amma nuuf kenname edda baafanna. A1 keenya 2 qabna. Let D is the common difference. Common difference ajennee fudhannu. Kanaaf the first 5 terms of arithmetic progression keenya ni baafanna. Arithmetic progression keenya first is 2 yoo ta'u, the first is 2, the next is 2 plus D because the common difference is 2. Garaagarummaa isaan walirraa qabamu D dha waan ta'eef kan itti aanu immoo 2 plus 2D kan itti aanu ammas 2 plus 3D 2 plus 4D jedheetu itti fufaa jechuudha. Kuni akka kanaatiin itti fufaa kan nuuf kenname jechuudha. Amma maal goona? The sum of the first 5 terms warra ida'ama arithmetic progression keenya 5 walitti aananii jiran ida'ama isaa baafna. 1 2 3 4 5 kana walitti daanaa jechuudha. 2 iddoo 5 qabna 10 plus D tokko sii qabna 3D irratti 3D 6D 10D qabna jechuudha. 10D qabna jechuudha. Eeshi the sum of
next 5 terms keenya mo the sum of the next 5 terms ittaananii jiru miti warra kana ittaananii jiran jechuudha. 2 plus 5d 2 plus 6d 2 plus 7d 2 plus 8d 2 plus 9d jedheetu itti fufaa jechuudha. Kana jechuun 1 2 3 4 5 warra jiran kana 5 walitti daanaa jechuudha. Isa kanas iddoo 5 2 2 iddoo 5 qabna 10 qabna jechuudha. Irratti 5 daa irratti 6 daa 11 daa irratti 7 daa 18 daa irratti 8 daa 26 irratti 9 35 daa qabna jechuudha. Amma maal jedha ammas immoo deebe the sum of the first 5 terms 1/4 of the next 5 terms. Akka jechuun isa kana jechuudha. Dhibba the sum of the first terms is 10 plus 10d. 1/4 of the next is the sum of the next 5 terms. Isaan inni kun immoo isa kanadha jechuudha. 10 ida'u 35 daa jechuudha. Isa kana jechuudha. The sum of the first 5 terms is equal to 1/4 or 1/4 of the next the sum of the next 5 terms jechuun kana. Kanaaf amma afur kana criss cross goona kan immoo afuriin baay'ifna gamalachuun 40 plus 40d equal to 10 plus 35d. Maal argachuu deemna? Common difference keenya argachuu deemna jechuudha. Kanaaf booda ishee kana gamana ceesifna. 40 irraa 10 yommuu hir'isnu 30 ta'a. Kana immoo gama ceesisna. Walqixa 35 daa hir'isuu 40 daa goona. 30 walqixa kun meeqa taati? -5d taati. Irra kan akkas goonee d keenya yoo argannu -6 arganna jechuudha. -6 arganna. Common difference keenya argannee jirra jechuudha. Maal nu gaafate? Find 20s term jedha. Nummoo arithmeticidha waan ta'eef an equal to a1 plus n minus 1 times d qabna. Kanaaf a of 20 ishee nu gaafatee jira jechuudha. A of 20 nu gaafate. Saamii isaatu hin taane 20s termii qofa nu gaafate. A1 keenya ni qabna. A1 keenya 2 plus n keenya 20 hir'isuu 19. Common difference keenya meeqa? Negative 6 jechuudha. Kanaaf 22 ida'uu kana yoo baay'ifnu 2 plus 90 times minus 6 kana jechuun 2 hir'isuu 19 baay'isuu 6 jechuudha. 19 baay'isuu 6 54 write 4 and 5 6 times 1 6 plus 5 11 2 minus 114 then kan yommuu argisnu minus 112 ta'a jechuudha. Therefore kan gaafatamne maalidha? Termiin 20 meeqa ta'a kan jedhu kanaaf